Anaanasii si bannaatti bargarii hin dalagaa. Bargara, bargarii, juuzii, Anaanasii si na dubbisaa. Maali giiftii waan gaarii kenname. Giiftii gaarii kennaa. Haga nama shanii jaha torbalee rakkoo qabu wallaahi ijoollee baareen hiriyoota keessa hunda waa maqaatti kottaa. Bakka takka hojjetan bakka takka galtan. Onneen kaatee antee ati barsa jaarsummaa ilmee kanaa nama jaalala si qabe. Hindi jaalalli na qabaaraa yoo maal. Abdii qabe. Jaalalli na qabeeraa. Maa akkam si godha? Si jaalalummaa yoo na qaba rabbi sodaadhaa isin qaba. Wallaahi. Wallaahi an jaalalummaa maan hin qabne dhaabara. Sin qabne akkamiin jaalatte qofa? Takka akka rabbi nu jaalalli na qabee hin beeku. Takka. Wallaahi. Jaalalli maal akka an yoo namni amma gaafa Yoo na si qabe bara gaafa hin beektu malee. gaafa ta'e boota san baay'ee si kolfee. Kana of. Bara ofirratti hin beektu malee yoo na si qabeera barsi. Abdii kanallee bannaan na biratti qabe. Cikkii mucaa nyaanni. Eenyu harkaa baase? Caama takka jaalatee du'u ga'ee bannaan. By the way, onneen qulqulluu onnee jaalattu bara. Fatiin kun ifaan jaalatu hin jaalatu. An bakka arge mala hinuma jaaladha. Bakka ga'eetti seenee ba. Maal Jaaladhu. jaalala jecha. Imimmaan nuun hin qabu. Mee baatee jaalala na qabsiisuu dandeettu yoo galchifannaati. Wallahi Taamaan jirtu. Yaa? hin jirti booyi. Inni fixxee wallaahi bar. Hin fixxee bar. Abdiin ka. Hin carrise, hin Hin carrise. fixee ani. No. Akka rabbi guddaa nu jaalan beeku. Onneen bidik bidik sin jettu. Hin jaaladhu. Rifattu nama jaalatan yoo arganii rifatu. Nyaata fas hin cufu. Akkam. Nyaata fas hin cufu. Maal cufama abbo? Appetite. Cufame. Jaalalluu hin qabne maal cufaree? Cufame. Kuni dhagaadha bar namtichi. Cufame. Maal cufama abbo? Wanni. Nyaata dinnaan badheefamteerta. Dhibamuu jechaan jaalala. Mana yaalaa deemuu si barbaachisa. Jaalalli nu dhibee mimaa. Jaalalli dhibee jaalala jechuun namni hin faarsu waan gaarii jaalalli waan gaarii mi. Yoo waliif hin beekne miidhaadha kaa yoo walii beekan waan gaarii. Mee maal akkam nama godha? Yoo gama lamaan ta'e faayidaa qaba waan gaarii. Waan Yoo akkam. gama tokkoon ta'e miidhaa. Gama tokko yoo jedhu ani jaaladhee mucayyoo takka yoo siin nan Yoo jaalanne namni ta'e sun sin jaalatin rakkoodha. miidhaadha sun. Yaa. Garuu yoo lamaan wal jaalanne jaalalli jannataa bara. Wallaahi. Amma namni kun Wanni akka jaalalaa mi'aa. sadarkaa jaalalaa keessatti sadarkaa Mee jaalalaa ati dhagaa bara Ati Daaran jaaladhu bannaate rabbi natti hin fidin inshaallah. Komborsaatoo. Qoy sadarkaa jaalalaa keessatti bakka namni itti ba'u eessa? Bakki namni itti boomu. Amma namni hedduu nyaata didee na Yoo dhabu. yoo dhabu Hirriba Yoo kaasan dhabu mana bara irratti. dhorgata. Daabboof ba'u kun salphina. Sun jaalalaa miti fedhiidha malee. Fedhii si booji. Yaamiyaan harkaan kalaakalin interview kun narraa dabala. No, walla ta'uu qaba maal gaafii nama hundaa Gara si as deebi. Dirqama nama tokko jaalattee arguu taa'annaa ta'uu qabda. Kana oofta. Kana Abdii ooftamu. xaabee- Mee maal dhabdee fakkeenya maal si boochisa amma gaaf dura kibboo. Nama sana Jaalala keessatti. Gaaf dura maal taatee kibbootte. Kana oofta. Jaalala keessatti yoo nama boochisu baay'ee bara. Mee maal fa'a? Fakkeenyaaf nama jaalatu Fatii tokko jaalalli qabu irraa nama jaalatu tokko tokko nama jaalatu tokko bakka jaalattu sanii fi iddoo itti jaalattu sanii yoo dhabde osoo ati hin beekin beektee osoo hin taane imimmaan kasi dhufu osoo ati hin beekin onneen jaalatte waan ta'eef onneetu booya. Ijji laal kun ergama gadii ol dhufe waan ta'eef ijji imimmaan buusuun normal no. Garuu onneen tee gatii jaalala si keessa jiruuf onneetu si booyaa jecha. Hin maallee. Hin jechuun dubbii qabu jechuudha bar dubbii san fakkaata. Fixe qaamee akkamiin na gaafatte si gabaabse. Sila kiyyaa waa'ee jaalalaa hin beeku bar. Nama jaalalli hin qabne jaalala akkamitti itti himtaati? Jaalalli iyyuu naqamee hin beeku jedha. Maanaa jaalalaa hin beeku jecha. Inni gaafii san nan gaafanne bar komborsaa tooti gaafii san maal na gaafatte? Qorii maal si gaafadhe amma? Yallaa irra deebi'ee waan na gaafate hin beeku. Jechuun baheedee maal taatee boottaa siin jedhee bar fakkeenya maal ta'e amma nan hedduu nyaata na jibbisiisaa amma gaaf dura torbaan tokko waan nyaanne baatii 5 dura hin nyaattu hin dhuydu hin aarta hin lolta hirrinnu sin qabu akka tokko tokko si godha uf si jibbisiisa rakkoon san yoo san maal siin abdii kutteeti moo nama santuyyuu sin baroo sin jedhe maal jechuu qoy moo nama san arguufi. Koomentii wayii dubbisaara. Abboo WhatsAppii maanu barreessitee obbolee obsii godha kanaan annan kee biizidha gubbaa kanaan. Kiyyaadha silkiin. Kika'ee nuti reeba liivii kee jirra. Kanuma. Biyya nama fiddaa jedhan. Hin finne. Zaqazaqnee finne. Hin beektanii? Jaalalli ani maal akka ta'e iyyuu hin beeku. Wallaahi dhugaa jettee Fatii amattuun tapha waa Takkatti turte. dubbadhe. Bu'aa turte laa. Booyaa turte. Jaalalli maal akka Aboo ta'e? dhugaan ta'e na galtee dhageettanii. Maali Dhugaan maal dhugaan? Boon Namni qaa tokko mantichi maal maaltu maal ta'ee? Eessaa ammaa harka har'a dhiba. Suuraa qaattaa? Yabooti maaltu maal ta'e? Yabooti maal ta'e? Eh? Bani. Shamara hin bittaa. Dhugaan gara dhugaan akkamitti dhokatti? Abdi, I love you. Wayyee. Dhugaan namaa. Anammoo nama tokko jaaladhee na gammachiisa. Kolfaan na qaba. Yaanuun kolfa. Hin kolfa laalan. Das das needha hin kolfa bakka. Bakka jaalallis maqaa. Yoo dhabde waan das das jedha. Jazbaa amma reef hin bu'aa jirtu ati. Hin bootaan yoo waan kolfituuf san dhabde yoo. Dhugaan isinii galee dhugaan. Si gammachiisee kolfitaa mi jaalalli si qabee? Ee jechuun. Hayyee nama itti kolfitu san yoo dhabde yoo. Eh? Akkam Yoo dhabde? Yoo namni sun deeme moo? Numaa daran gammadaa yoo adeemu ka. Nama jaalattu. Maal rakkoo qabu? Dura maa kolfite ree? Dura maa kolfite? Das jennaani mire? Ee Das kin das kolfa jedhee. yaani kin kolfa natti tola bakka ani das das. Yoo inni deemu hoo ka kolfaa fi das dasii si barsiise. Karaa nagayaa yoo inni- Waa yoo si barsiise amma namni jaalala keessa bara jaalala walii kennee jaalalaan wajji turee itti bootta malee nama callisee haadhuma si dhufee haadhuma si biraa deeme ittiin boottu sii galee waliin turtee yeroo waliin dabarsitee yeroo addaa gaafa waliin dabarsite nama san yoo inni si biraa deeme iyyuu keessi kan kee waan kaleessa waliin dabarsite san yaadatta waan ta'eef. Yoo jaalalaan amma fakkeenya amma asuma amma hiriyootan gargar baane illaa hin bu'asa. Eegaa jaalalli. Jaalalli sumaami? Ee isuma kaa jaalalli private. Amma fakkeenya amma isin dhabuun barbaadu. Moorzaan atamma Osoo amma isin kuttani. wantoota nu sii goonuu fi jaalalleen teessuu gootullee garagaraa beeki. Wanni beekuu qabdu immoo. Akka obboleeyyan akka saahibbaniitti ka ba'uu qabdullee jira akka jaalalleetitti illee wanti anaaf inni sii godhuu hin dandeenye jaalalleen teessii gootu baay'ee jira. Sii galee hoola kana waan ta'eef garaagarummaa guddaa qaba jaalala obbolummaa jedhama sun amma jaalala walii qabaa jedhama general love. Kun immoo private yookaan if jaalala dhuunfaa jaalala akkas. Sii galee? Bakka biraa jira. Bakka biraa maal jaaree ani waan akkamitti booya maaliif booya nama jiru booya. Nuti amma hiriyoota keenya keetii miti. Ani isin amma isin amma fakkeenyaaf hin naa gale kun jaalala. Kun. Jaalala isaa amma fakkeenya amma yoo amma isin gargar ba'e dhugaatti imman booya gara na nyaattanii qobaa kiyyeen dabbarama waan ta'eef. Waan nu agartee fi miree waan nu faana yeroo dabarsiteef waan nu faana turteef. Sa isiin lafaa ol kaatee osoo waliin yeroo hin dabarsin osoo yeroo hin turin lafumaa kaatee ka boo'ittu suni gowwummaa jaalalan jedhama. Itti dhiyaattee yookaan irraa hubattee waa wayii waliin dabarsitee nu amma odoo nu waliin dabarsuu baattee nama halaalaa taane wayi boottaa hin boottu. Boottu yaa. Sii galee? Daa'imni baay'ee waan wajjin dabarsite. Nama sanillee gaafa itti dhiyaattee jaalaluma jedhan kana diqqo diqqoo wal qammasiistee walumaan amalli sii ta'ee waa hundi sii ta'ee gaachana of biratti godhatte yoo si biraa talayyaatu nu caalaa si boochiftii jecha sii galee nu amma wanti sii goonuu fi wanti isiin sii gootu private sirriitti galee. Nama samuun agarre ka'a nama samuun agarre ka'a. Sagalee affante sagalee dhaaran ishee. Kana oofta. Waan harkaan affante. Xiqqoorraa kaasee jiru. Affaname. An amma sanuun garre ka'a fakkeenyaaf nama akkasitti natti siqee kophatti ani private akkasiin qabu. Kana kaa rakkoon kee ati onnee jaalachuu kana qabdaayyuu. Namni akkanaa nama jaalatu hin jiru. Tokkuma. Dhiiraa fi dubartiin bira tokkuma. Dhugaa abdiin nama jaalatu tokko yoo wal lolan hin booyaa. Beektaa? Hin booyaa. Maa booyi kanuma jennaa miree ani jaalala qaba. Maa jedhare. Jaalala ree kana jechuun onnee qulqulluu qaba jecha. Eegaa. Onnee qulqulluu kan gaafa nama Tokkuma ka'an shamaraa fi dhiiran jedhu nama tokko. Akkuma tokko jaalattaa simmeetii tokko tokko si dhagaama. Tokkuma. Kana ooftaa. Xaabiyaan galagala. Wanni addatti wannaa ta'u tokko hin jiru. Piraayiveetii addaan qabdu ati jaalala. Qabu. Amma Hiriyyummaatii fi jaalala jaalallee. Walumaa galatti amma ani Ati kaama bakka shamara jaalala biyyaa qabda, kaama shamara jaalala. kaama shamaraaf bu'an kana yaani shamara akkasii jaaladhee wannaa ta'e. Shamarri yoo maaliif dhiira akkasiif maaliif bootti? Na ajaa'ibee barnaayyuu jechuun ani isin gaafatu jiran Si himne miree haala si himne haalli garagara. Kanuma jaalalli kanuma jaalalli namni akka itti akaabbatee jaalalli badaadhaa maali isuma kana. Miirri jaalalaa gaafa jaalatte agarta kaa wayii si keessa waraabnee amma si agarsiifna. Akkanatti hin danda'amu bara. Adeemsa keessa jaalatta nama tokko malee lafa ol kaatee hin jaalattu juu jettee xilliqqi hin jettu gubbaa. Sii galee. Wanni kun iyyuu yoo kaan ho'isteen jette malee das hin jedhu beeki. Wanni kun. Jechuun wannummaan kamuu yoo takkattiin irra utaalteerra yookiin hin jiraan bire. Bar sagaleen silkii kana gubbaan wanna namni kun akkam tapheetta.